Harka fuuni akkam jirtu daawwattoota SHINNIIGAA BROADCASTING SERVICE oduu yeroo kanaaf qindeeffanneen isinitti himaan dursa hangafoota oduu. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddugaleessaa tarkaanfii fudhachuu beeksise. Waldaan Fannoo Diimaa Addunyaa waraanni kaaba Itoophiyaatti furmaata siyaasaa atattamaa barbaada jedhe. Ameerikaan yaalii misaayilii Chaayinaa yaaddeessaadha jette. daawwattoota keenya oduu kan isinitti himu ani Rahmat Siraajii amma oduu bal'inaan. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddugaleessaa tarkaanfii fudhachuu beeksise. Kanarratti gabaasa qabna. Waraanni bilisummaa Oromoo buttaan jaagamaa badhaanee lixa shaggar ona amboo gandoota jiran keessa socho'uun tarkaanfilee uummata Oromoo boonsan guyyaa lama keessatti fudhadheera jechuun beeksise. Haaluma kanaan waraanni bilisummaa Oromoo buttaan jaagamaa badhaanee haleellaa Onkoloolessa 25 ganda doobbii bakka laga daabbis yookiin boxoo jedhamutti waraana mootummaa siree F4 deemaa turan haxxee hidhuun haleellaa irratti raawwateen siree F1 barbadeessuun loltoota mootummaa 5 ajjeesee 11 madoo gochuu hime. Onkoloolessa 26 onuma amboo ganda xuleetti ganama sa'a 12tti kaampii waraana mootummaa mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa xulee keessa jirutti itti seenuun 7 ajjeesee 21 madoo hamaa fi 3 madoo salphaan adabuu gabaase. Onkoloolessa 26 ammas dabalee ganda dikii bakka tulluu kormaa jedhamutti konkolaataa waraana mootummaa magaalaa Amboorraa fe'ee gara kaampii waraana ganda kaarraa keessa jirutti geessee deebi'aa jiru karaatti eeguun barbadeessuun humna waraana mootummaa birmannaaf ganda galaan waddeessaarraa gara sanatti birmannaaf deemaa tures of duuba deebisuu ifoomseera. Oduma wal fakkaatuun waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddugaleessaa Onkoloolessa 25 kaaba lixa shaggar ona warra jaarsoo ganda ejersaatti waraana mootummaa 5 ajjeesee hedduu madoon adabuu beeksiseera. Ittuma fufuun Onkoloolessa 26 waraana mootummaa bakka irraa dhuunfatamee deebi'ee qabachuuf humna hedduun bobba'ee sulula Abbayyaa fi sulula Mogor irraan ganda faajjii ejersaa bakka addaa hidhaa harree jedhamutti lola bane waraanni bilisummaa Oromoo onichaa haleeluun waraana kana irraa 25 ajjeesee 15 madoon adabee jiraachuu ifoomseera. Bifuma wal fakkaatuun waraanni bilisummaa Oromoo ona giddugaleessaa Onkoloolessa 27 achuma aanaa warra jaarsoo kaampii waraana mootummaa magaalaa ejersaa irratti tarkaanfii fudhateen waraanni mootummaa yeroo ammaa bakka sanaa buqqee magaalaa hooseetti baqachaa jiraachuun barameera. Lolli yeroo ammaallee itti fufee jiraachuun odeeffamaa jira. Gabaasa qindaa'eef baay'isaa tura SHINNIIGAA BROADCASTING SERVICE irraa. Sababa Oromummaa isaaniitiif dhalattoonni Oromoo adda waraanatti loltoota mootummaa Itoophiyaa keessaa adda baafamanii ajjeefamaa jiraachuun beekame. Adda waraana hundarratti hooggantootaa fi miseensota waraana biltsiginnaa sabaan Oromoo ta'an maqaa gantuudha jedhamuun hidhannoo akka irraa hiikamuu fi tokkoon isaanii immoo akka ajjeefaman murteeffamee jira jedhame. Bakka Abiy Ahmed argametti walgahii qorannoo adeemsa waraanaa jedhu daseetti godhame irratti kan nu dhoofsisaa jiru dhalattoota Oromooti kan jedhu irratti waan walii galaniif tarkaanfii irratti fudhatamaa jiraachuu maddi keenya himan. Hidhannoo isaanii kanas garee shiftaa Faannoo jedhamutti akka kennan godhamaa jiraachuu odeeffanne. Itti dabaluun adda waraanaa irratti walitti garagalanii wal waraansi fonqolcha waraanaa gaggeeffamaa akka jirus himamaa jira. Hanga ammaatti walitti bu'insa kanaan jeneraalonni waraanaa 4 akka lubbuu dhaban beekamee jira. Miseensota raayyaa ittisa biyyaa sabaan Oromootaan osoo deessanii qababan maqaa jedhutti maxxansuun ajjeesanii hidhannoo isaanii Faannoon akka hidhatu godhamaa akka jiru ragaan suur-sagaleen deeggarame marsaalee hawaasaa irra deemaa jiru ni agarsiisa. Kanaanis hanga ammaatti jeneraalota waraana biltsiginnaa sabaan Oromootaan 4 hidhattoonni garee shiftaa Faannoo naannawaa daseetti bakka tokkotti akka fixanis maddi keenya kun nuuf himanii jiru. Humni qilleensa waraana Itoophiyaa magaalaa guddoo naannoo Tigraay Maqaleetti haleellaa qilleensaa Kamiisa har'aa raawwateen namoonni 6 yoo du'an 20 ol madaahan. Qindeessaan tajaajila yeroo balaa hospitaala Aayidar Abbabaa Haftuu tajaajila BBC Tigraayiif yaada kennaniin namoota haleellaa kanaan miidhaman 27 wal'aanaa akka jiran himan. Daa'imman dabalatee namoonni 6 haleellaa qilleensaa kanaan du'anii jirus jedhan. Tajaajilli koominikeeshinii mootummaa Itoophiyaa fuula miidiyaa hawaasummaa isaa irratti ibsa baaseen humni qilleensa Itoophiyaa guyyaa Kamiisa har'aa kutaa lammaffaa Masfin Industiriyaal Injiinariing rukutee jira jedhe. Wiirtuun kun bakka TPLF itti meeshaa waraanaa suphatu ta'us eeree jira tajaajilli koominikeeshinii mootummaa kun.
Dubbii himaan TPLF obbo Geetaachoo Raddaa haleellaa xiyyaaraa Maqaleetti akka gaggeeffamu himuun gareen ittisa humna qilleensa keenyaa jeettii diinaaf deebii kennaa jira jechuun fuula Tiwiitarii isaanii irratti baasanii jiru. Haleellaa xiyyaaraa mootummaan Itoophiyaa dhiheenya naannoo Tigraay keessatti taasisu kun torban lammaffaa isaa kan qabate yoo ta'u kan har'aa dabalatee si'a 6 ta'uu isaati. Haleellaa dirbata darbee gaggeesseen wiirtuun TPLF Maayitsaabirii fi Adawatti argaman loltoota itti leenjifatu meeshaalee waraanaa itti oomishatu jechuun rukutuu isaa ibsee ture. Wiirtuun Adawatti haleellame kan garee shororkeessaan kun kan uffata raayyaa ittisa biyyaa itti oomishu akka ta'e tajaajilli koominikeeshinii Itoophiyaa himee ture. Dubbii himaan TPLF obbo Geetaachoon garuu deebii kennaniin haleellaan kun buufataalee waraanaa miti jechuun ibsanii turan. Akka obbo Geetaachoo Raddaa jedhanitti haleellaan raawwate Maayitsaabiritti hospitaala Adawatti immoo warshaa huccuu rukute. Haleellaan qilleensaa kun wayita humnoonni Tigraay fi raayyaan ittisa Itoophiyaa naannoo Amaaraa kibba Walloo keessatti lola jabaatti jiranitti raawwatamaa jira. TPLF haleellawwan qilleensaa mootummaan walitti aansuun raawwateen namoonni nagaa miidhamanii jiru jedha. Haleellaan guyyaa jalqabaan qofa namoonni 3 du'anii jiru jedha. Haleellaa roobii darbeen ammoo haadha ulfaa dabalatee namoonni 8 madaa'anii hospitaala galuu ogeeyyiin fayyaa himaa turan. Lolli kun mariin xumura akka argatu dhiibbaa gochaa kan jirtu Ameerikaan haleellaan qilleensaa mootummaan raawwate lola hammeessa jechuun balaaleffattee jirti. Waraanni erga eegalee ganna tokko guutuuf guyyoonni muraasni hafan kanaan namoonni kumaatamaan yoo du'an miliyoona 2 ol kan ta'an qe'ee isaaniirraa buqqa'anii jiru. Tigraay dabalatee naannoo Amaaraa fi Affaar keessatti walumaa galatti namoonni miliyoona 7 ta'an ammoo deeggarsa namoomaa barbaadu. Waldaan Fannoo Diimaa Addunyaa ICRC waraanni kaaba Itoophiyaatti gaggeeffamaa jiru furmaata siyaasaa ariifachiisaa barbaada jedhe. Yeroo ammaa waraanni cimaan kaaba biyyattiitti dhiheenya magaalaa Daseetti gaggeeffamaa jiraachuun himamu kanatti daawwannaa guyyoota 3 Itoophiyaatti taasisanii wayita xumuranitti gaafiif deebii BBC waliin kan taasisan hoogganaan Waldaa Fannoo Diimaa Addunyaa Piiter Moorar waraanicha dhaabuuf furmaanni siyaasaa atattamaa akka taasifamu waamicha taasisanii jiru. Hooggantichi itti dabaluunis Itoophiyaatti lakkoofsi namoota gargaarsa barbaadanii haalaan dabalaa jiraachuu himuun rakkoolee garaagaraa biyyattiin keessatti argamtu kana daran hammeessuu danda'a jedhan. Xiinxala waraana Itoophiyaa kan waggaa tokko guutuuf deemu kana irratti taasisaniin haalichi itti cimee fufnaan fedhiiwwan deeggarsa namoomaa guyyaa gara guyyaatti guddataa jiraachuu dubbatan. Akka hoogganaan kun jedhanitti namoonni miliyoonaan lakkaaman deeggarsa namoomaa atattamaa kan barbaadan yoo ta'u kanneen kuma dhibbootaan lakkaaman ammoo beelaaf saaxilamanii jiru. Haalli kun furmaata akka argatuuf ammoo qaamoleen waraana irratti argaman hundaa irraa fedhii olaanaatu barbaachisa kan jedhan hoogganaan kun haa ta'u malee kun waan jiru hin fakkaatu jedhan. Mr. Moorar yeroo ammaa kanatti ifti abdii argaa jirru homtuu hin jiru. Ergaan qaamolee waraanatti ergaman yeroo hundaa wal fakkaataadhuma. Yoo dafnee furmaata siyaasaa barbaanne caalaa dafee waraana keessaa nu baasa. Of sobuu haa dhaabnu sababni osomaa waraanicha boru dhaabbates namoonni fedhiiwwan hedduu qabaniif bakka jireenya isaanii irraa buqqaan kumaatama qabna jedhan. Waraana amma naannoo Amaaraa bakkeewwan humnoonni TPLF qabatanitti gaggeeffamaa jiruunis lakkoofsi namoota gargaarsa barbaadanii haalaan akka dabalu taasisa jechuun dubbatan. Kan biraa immoo namoota kanneen gahuun baay'ee rakkisaadha jedhu. Waraana kaaba biyyattii magaalaa Daseetti dhiyootti gaggeeffamaa jiru wal qabatee baatiidhuma kana keessa qofa namoonni kumaatamaan lakkaaman bakka jireenya isaanii irraa buqqa'anii jiru. Gama biraatiin ammoo sababiidhuma waraanaa amma gaggeeffamaa jiruutiin deeggarsi namoomaa addaan cituun kan himaa jiru naannoo Tigraayitti kumaatamni haala beela cimaa keessatti argamu jechuun maddeen dhaabbilee gargaarsa idil addunyaa himaa jiru. Oduu biyya alaatiin Baankiin addunyaa Suudaanitti waraanni fonqolcha gaggeessuun mootummaa siivilii diiguu hordofee deeggarsa maallaqa biyyattiif kennu ture dhoowwate. Aangoonni siyaasaa siivilii wixata hidhamuun mormii biyyattii guutuu fi balaaleffannaa idil addunyaa kaasee jira. Gamtaan Afrikaas akkasumas Suudaaniin sababii aangoo dhuunfachuun heera maleessa jedheetiin sochiilee isaa hundaa irraa dhorkee jira. Ameerikaanis deeggarsa doolaara miliyoona 700 dhoowwachuu beeksiftee jirti. Aangoonni siivilii fi waraanaa Sudaan waggoota 2 darban keessa haala qoodinsa aangoo irratti waldhabdee cimaa keessa turan. Deeggarsi kun irraa dhaabbachuun ammoo diinagdee biyyattii dadhabaa kan bayyanachuuf yaalii irra tureef miidhaa guddaa akka qabaatu himama. Baankiin addunyaa fi gamtaan Afrikaa hoogganaa fonqolchichaa Jeneraal Abdel Fattah Burhaan akka mootummaa siivilii deebisaniif dhiibbaa dabalataa irra kaa'u socho'aa jiru. Jeneraal Burhaan itti gaafatamaa aangoo qoodachuu kan ta'an ammoo fonqolchi wal waraanaa hambisuuf barbaachisaa ta'uu himan.
Akkasumas Suudaan ammallee daandii dimokiraasiitti itti fufuu bara 2023 filannoo akka gaggeeffamu himan. Haa ta'u malee fonqolchi baay'ee balaaleffatamee jira. Pirezidaantiin Baankii Addunyaa Daaviz Maalsaab ibsa isaaniitiin taatee dhiheenya Suudaanitti uumame baay'ee yaadda'ee jira. Dhiibbaa hin eeggamne gochaan kun guddina dinagdee hawaasummaa biyyattii bayyanataa ture irratti qaqqabsiisu baay'ee sodaadha jedhan. Suudaan waggoota 30 booda yeroo jalqabaatiif bitootessa darbe keessa deeggarsa doolaara miiliyoonota baankii addunyaa irraa argattee turte. Yeroo sanatti pirezidaantiin baankichaa biyyattiin guddina dinagdee taasisaa jiraachuu himaa ture. Baankiin addunyaa dameewwan qonnaa geejjibaa kunuunsa fayyaa fi barnootaatti Suudaan deeggaruuf doolaara miiliyoona 3 kennuufi muummee ministeera Abdallaa Hamdok himanii ture. Haasaa muummee ministeera Abdallaa Hamdok baatii darbee baankii addunyaatiif taasisan keessatti deeggarsa argataniin bu'aalee mul'achuun dinagdeen biyyattii tasgabba'innaa mul'isan jiraachuu himanii ture. Amma garuu haalli kun balarratti argama. Gamtaan Afrikaa ergaa karaa Twiitara isaatiin dabarseen gadhiifamuu muummee ministeera Abdallaa Hamdok kan wiixata taree to'atamaniif ture simachuun Suudaanitti hanga mootummaan siviilii deebi'utti sochii hundaa keessaa akkuma dhorkametti itti fufi jedhee jira. Ministeerri dhimma alaa Ameerikaa Antooniyoo Bilinkan ammoo ministeera dhimma alaa Suudaan Maariyaam Saadiq Al-Mahdii waliin dubbachuu fi hooggansi siviilii gara dimokiraasiitti ceessu akka bakkatti deebi'uuf deeggarsa isaanii akka kennan himan. Roobii kaleessaa gara boodaa keessa ammoo ambaasaaddoroonni Suudaan 6 waraanaan aangoo isaanii irraa kaafamuu miidiyaa mootummaa gabaasee jira. Oduu biyya alaa biraatiin Ameerikaan yaaliin misaayila Chaayinaa yaaddeessaadha jette. Kanarratti gabaasa qabna. Jeneraalli olaanaan Ameerikaa yaaliin misaayilaa haayipersoonik jedhamu Chaayinaan taasifte taatee Spuutinik yookaan saatalaayitoota artifishaalii Sooviyeet Onkoloolessa 4 bara 1957 yeroo jalqabaaf orbitii irra qubate waliin kan walitti dhiyaatudha jechuun ibsan. Maark Miileey gaaffii fi deebii Biloomberg waliin taasisaniin waraanni Chaayinaa saffisaan bal'achaa jira jechuun ibsan. Financial Times akka gabaasetti ammoo yaaliin Chaayinaan taasifte kun waraana Ameerikaa hedduu rifaasise. Chaayinaan garuu yaalii taasifte jedhamtu kana haaluun xiyyaarota nammaleessa gara hawaatti ergamanidha jetti. Qondaalli waraanaa Ameerikaa Jeneraal Miileey garuu wanti argine yaalii meeshaa waraanaa cimaa haayipersoonikiti kun baay'ee waan nama yaaddessudha. Hammam akka taatee Spuutinik waliin wal fakkaatu hin beeku garuu isumatti dhiyaata. Xiyyeeffannaa jabaa waan qabudha jechuun Biloombergitti himan. Yaadni qondaala waraanaa kanaa yaada jalqabaa gama Ameerikaati. Dhimma yaalii misaayilaa Chaayinaa irratti kenname yoo ta'u, Chaayinaan yaalii misaayilaa 2 akka taasiftetti himu. Gabaasaaleen akka mul'isanitti ammoo meeshaan waraanaa Chaayinaan tibbana yaalte kun meeshaalee niwukilaraan guutamanii fi dandeettii humna qilleensaa Ameerikaa haleeluu akka danda'utti ibsame. Bara 1957 Sooviyeet Spuutinik dhukaasuun Ameerikaa naasuu hamaa keessa kan naqxee ture yoo ta'u, teeknooloojiidhaan gara fuulduraatti tarkaanfatteetti jedhameefis ture. Gochi Sooviyeet kun pirezidaantii Ameerikaa yeroo Joon F. Kennedy xiiqii keessa galchuun Ameerikaan nama addeessa irra qubachiifti jechuun waadaa galanii yeroo waggaa 10 hin taane keessatti milkeessani. Dubbi himaan Peentaagoon Joon Kirbaay roobii darbe yaada jeneraalichaa irratti deebii kennaniin kun teeknooloojiin wajjin wal qabatu miti. Waa'ee kanaa sekendiidhaafuu waan nuti yaadne hin beekne jedhan. Itti dabaluunis Ameerikaan humna waraanaa ishee cimsachaa dandeettii teeknooloojii waraana ishees gama misaayilota haayipersoonikii ammayyeeffachaa jirti jedhan. Misaayilonni haayipersoonikii kun saffisa sagalee saffisa dachaa 5 caalu kan qabanidha. Kana malees misaayilota idilee jiran caalaa samii irratti gaggalagaluu kan danda'anii fi carraa humna qilleensaatiin haleelamuu gadaanaa ta'es qabu. Torbee darbe Ameerikaan wiirtuu naasaa kan Virjiiniyaatti argamurraa misaayilota kana 2 yaaliidhaaf dhukaastee turte. Yaaliin kun guddina irra jiru quba qabaadhaa ergaa jedhu kan qabudha jedhan qondaalli Ameerikaa kun. Jeneraal Miileey akkas jechuunis waraana Chaayinaa akeekkachiisani. Waraanni Chaayinaa warra lafoo lolaa turee fi baay'ina qabu akkasumas hanga naannoo bara 1979tti ture irraa amma hidhannoo hundaa kan qabuu fi fedhii addunyaa hunda ga'uu qabaachuurra ga'eera jedhan. Pirezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden hariiroo Ameerikaa fi Chaayinaa kana dorgommii istiraateejikiiti jechuun ibsani. Qondaalli waraanaa Ameerikaa amma dhimma misaayila Chaayinaa irratti yaada kennan kun ji'a darbe keessa gita isaanii Chaayinaatiin Ameerikaan niwukilara hin dhukaastu jechuun erga mirkaneessanii fi hojii isaanii akka gadhiisan gaafatamanii ture. Haa ta'uutii qondaalichi yaadni yeroos kennan qaama hojii fi dirqama kiyya keessatti hammatamedha jechuun deebii kennan. Gabaasa qindaa'eef baay'isaa Toora SHINNIIGAA BROADCASTING SERVICE irraa. Daawwattoota keenya oduun yeroo kanaaf qindeeffanne kan hanga ammaa ture qophiilee SHINNIIGAA hafan waliin turtii gaarii.